السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبجمتوتا في جالتمتوتا دعوتوتا خينيكا أكم جرتن نجيا في ياداga kunga tulun mal jettida kan media morafu rira kallatida nga sujudan isimbra gaha jirula tulun mal jetti wajin akasmaga as noga waila khiya Khadir Muhammad Rabi as natinati argama arantanaga tulun mal jetti nafi waila khiya Khadir Muhammad Rabi wal turaduban kan isimbra ngenyutana ga hamma duma tulun mal jetti ti nufana turti gari sinjanna me Khadir Muhammad Rabi me tulun maljati tolega gudda galato min sinja wa ila kho bayan Sheikh Abdul Jalil qabajamtota fi jalatamtota dawwattota khenya media murafu giraga tulun maljatin isim brangenya tulun arraga wanni sinjatus wahidduda tanafga waldura duban mega wal brangenyu taha nufana tura mumme ministera Dr. Abiy Ahmad presidenti German Frank Walter wali mariatan turmata isanitis hariro biyota lamani cimsufi immota dinageti mariataniru tumsi teknika fi ogumma German Ethiopia daf tasistu bifa cimsun dandamurratti mariataniti jiru presidentittin German jijirama Ethiopia ti dhufa jiru cimsite khan deeggartu tahu ibsite jirti tolega tullu maljatin tanin qabu tanafakkaatti ani me sibiran holata maltu jira أيه نبرس ونجرو كم في كمتي كوميشن إنفستمنتي إثيوبيا في أقسم دابني جرمن كونكولاتا ومشون بكمو خيسافو فولتس واجن وليقلتي هجي ولي ملتي سنتي جراني وليقلتي تجا خن ملتي سي كوميشنر كوميشني إنفستمنتي إثيوبيا أبا يهون في أقسم ماس فولتس واغانيتي دايركتورا دمي افريكا كبا توماس شفراتي سنچرتي منستر مالكا ابو احمد شدي بريزيدنتين جرمن فرانكي والتر استاي نمر اثيوبياتي امباسادر جرمن كيسموني افيرمن ارغمانيتي جران اكاتا ولي غلتيچاتين فول واغان yeroo dhiyootti Itoophiyaatti konkolaattota oomishu kan eegalu ta'uu gabaaseetii jira. Tolega itti aansuudhaan tulluun maal jetti gara biyya alaatirraahi wancaan Afrikaa yookaan ammoo Afrikaan Cup kan jedhamu jechuudha waxabajjii 8 bara 2011 akka eegalu murtaa'ee turees. Soomana Ramadaanarraa ooluu isaatiin waxabajjii 14 bara 2011 eegalee akka gaggeeffamu tirra jalqabee jechuudha akka gaggeeffamu dabarfamee dhaamameeti jira. Asirratti Khadir Khisaafoo jechuudha waancaan Afrikaa qofa osoo hin tahin geeba addunyaa dabalatee yeroodhaa yerootti baatii Ramadaanaarraa gahaati walirra dhufaatii ture garuu kuni fooyyeensa cimaadha jechuu dandeenya. Akkuma beekamutti jechuudha gaaficha kana kan dhiyeessan jechuudha federeeshinoota kubbaa miilaa Morocco kasuma mas Tunisia fi Algeria da tabicha torbe afurif kan turu yommuu ta'u akkasumas Ramaddiinis ebila afur bara 2011 akka lakkoofsa biyya teenyaatti akka gaggeeffamu jechuudha. Egaa tabichi torbe afurif kan turu hoggaa ta'u Ramaddiin isaatis jechuudha ebila afur bara 2011 akka gaggeeffamu konfedereeshiniin kubbaa miilaa Itoophiyaa beeksisee jira. Wanti jechuudha lakkoofsi isaa hirmaattota 16 irraa 24tti ol akka guddatees beekameeti jira. Kaameruun qophii gaa godhuusiiti dhabuudhaan jechuudha tabicha Gibsi akka keessummeessitu murtaa'uun isaa ni yaadatama jechuudha. Gama biraatiin tulluun maal jettii keessamee maaltu si bira jira? Tolee waan guddaa hedduu takka namatti tolurraahi maaliif jennaan soomana hedduu takka gaanamutu gara ibaadaa deebi'ee wantoota baay'ee ji'a 10 takkan dabre kana zanni nama baduus wantoota hojjechaa ture hunda araarama rabbii isaa kadhachuun waan hin oolle tanaafuu hedduu takka waan namatti tolu jeetii yaada. Dhugaadha asumarratti osoo gara tulluun maal jettii kabiraatti osoo hin dabarree ji'a Ramadaanaa kana keessaa yeroonii fi kubbaan gaggeeffamu jechuudha. Khisaafuu hordoftoonni amantii Islaamaa yeroo itti yeroo ibaadaa godhan sanitti yeroo iddoo kubbaa san yeroo deeman argina. Garuu wantichi kuni gaafiilee biyyoonni tokko tokko dhiyeessaniin gara baatii Ramadaanaatiin warra dhufee waan jiruuf gara sittachi dabarsanii jiranii.
kun gaa hedduu waan nama gammachiisu jechuu barbaadneeti. Suma tulluu maal jetti gama biraatiin jechuudha gareen ogeeyyoota UN afeerraa mootummaa Turkiyaatiin guyyaa kaleessaa Istaanbul seenaniiti jirani. Gareen kun jechuudha dhaabbatichatti qorattuu addaa dhimmoota yakkaa ajjechaa kan taate Miss Anjes Kilaamardi kan hoogganamu hoggaa ta'u akkasumas qoonsila Istaanbul seenuun mootummaa Saawudiitiif gaafii hayyamaa kan dhiheesse ta'uu beekameeti jira. Haa ta'u malee mootummaan Saawudii irraa haga ammaatti jechuudha deebisaan kan hin kennaminiif ta'uu odeeffannoon ni mul'isa. Gareen ogeeyyoota seeraa fi ogeeyyoota qorannoo yakka ajjechaa fi ajjechaa keessatti hirmaate kun gaa keessaafuu isniinaa baruu ministeera haajaa alaa Turkiyaa waliin mari'atee yoo ta'u gareen ogeeyyoota seeraa fi ogeeyyoota qorannoo yakka ajjechaa of keessaa hammate kun isniina khalee ministeera haajaa alaa Turkiyaa waliin kan mari'atee hoggaa ta'u haaluma wal fakkaatuun guyyaa boru osoo hin tahin guyyaa iftaan ammoo abbaa alangaa biyyattii waliin wal arguuf kan karoorfame ta'uu gabaafameeti jira. Gaazexeessaan akkasuma Jamaal Kaashooqii Oktoobar 2 bara 2018 akka lakkoofsa faranjiitti qoonsila Saawudii Istaanbul keessatti argamuun eega seenee booda egaa qoonsila sin keessa seenee booda humnoota tika mootummaa Saawudiitiin kan ajjeefame ta'us ni yaadatama. Egaa keessaafuu haalli gaazexeessaa sanitti ajjeefamellee hedduu waan nama gaddisiisu. Akkasii egaa daawwattoota keenya egaa tulluu maal jetti egaa har'aaf waahila kiyyaa fi anaa fi waahila kiyyaa Khadiir Mamarraabii wal duraa duubaan egaa asii egaa istiidiyoo teenya muummitti magaalaa Kaayiroo biyya Masrii magaalaa Kaayiroo irraa egaa sujuudaan isin biraan gahaa jiru har'aaf asumarratti xumurra. Egaa Khadiir meegaa tulluu maal jetti arabiif kanaan dhiyeessinee jirra. Mee gamanumaan egaa daawwattoota keenyaan egaa walitti dhaamannee kan nagaa walitti dhaamanu ta'a. Tole guddaa galatoomii hedduu takka daawwattoonni keenyalleen eessa baddanii isin faana isin barbaadaa jirra jechaati jiran dhaamannoo garagaa inboxiitiinis tahee gama adda addaatiin nutti ergaa jiran beekta. Nuti illee egaa haala jiruu fi jireenya biyya ambaa keessaa wantoota nama qunnamu baay'ee waan jiran jecha. Sanuma qofa osoo hin ta'in fakkeenyaaf rogumaa karaa miidiyaa kanaanuu hojiilee teeknikaa waan takka sirreessuuf daawwamnaasi. Ati gaa waa hedduudha wanni nama dhaawamsiisa goggaadhaasi. Saniifuu gaa nuti yaalii godhaatuma jirra daawwattoota keenya biraan keessaafuu sagantaa tulluu maal jetti tana daawwattoonni keenya yeroo hedduu ni jiraami. Tulluu maal jetti jaanii mee tulluu maal jetti san dhiyaanni hin geenye namni yeroo joosa hedduu odeeffannoo qabaa nu bira gahaa jira. Akkas egaa saniifuu gaa yoo danda'ame akka karaa keessaatiin nu bira gahaa jiru yoo danda'ame guyyaa lama keessaa guyyaa tokko illee taane haala sanii sagantaa nu bira gahaa jechuu yaada nu dhiyeessanii jiranii. Saniif gaa daawwattoota keenya gaa kabajamoo fi jaalatamumtis gaanumaan gaa inshaallah keessaafuu miidiyaa mooraafuu gaa kallattiidhaan sagantaalee garaagaraa gaa karaa viidiyootiif karaa barruutiin isin biraan gahaati jira. Gaa guutuu sagantaa akkuma motora isiniif sinee turetti inshaallah yoo rabbi jee tartiibaan haala mijeessinee isin biraan gahuudhaaf haaldureelee barbaachisuun xumurratti argamna. Inshaallah gaa tulluu maal jetti arrantanaaf qabnu hammanumaa hanga ammaatti gaa sagantaa tulluu maal jetti isin biraan gahuudhaan kan isin wajjin ture ana Bayaan Abduu Jaliil akkasuma gaazexeessaa Khadiir Mamarraabii waliin taaneeti hamma yeroo biraa tulluu maal jetti walitti deebinutti gara keenyaan xumureeti jira. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.